Attamoltan hundumti keessan bakka jirtanii faala jirtan keessatti araarrii fi ayyaanni waaqayyoo isiniif baay'atee har'a kan geessan eegumsi waaqayyoo isiniif baay'atee sa'aatii kana immoo waaqayyo inni jiraataa ta'e jireenya isiniif kennee isinis immoo jiraachuu kan dandeessan hunduma keessaniif ammas bakka jirtanii faala jirtan keessatti araarrii fi ayyaanni waaqayyoo isin wajjin haa ta'u. Amma sa'aatii kana kan waliin ilaaluudhaa fi an yaadatti qabadhee jiru macaafa fakkeenyaa boqonnaa 16 isa jiru lakkoofsa 1 hamma 6 isa jiru ergaan dubbisee booddee yaada kana keessa jiru akka waliigalaatti maal akka fakkaatuun gaggabaabsee irratti dubbadha. Yoo amanne waaqayyo natti dubbadhu yoo jenne waaqayyo natti dubbata. Kutaa kana keessatti waaqayyo waan nutti haasa'u qaba. Waan irraa nu deebisu qaba. Waan nuyi gara karaa keenyaatti nu deebisu dhaamsa mataa isaatti waan nu qabuu fi mee gadi qabneetu yaada kana walii wajjin ilaalla. Akkuma walii galaatti ergaan yaada kana keessa jiru ergaan dubbiseetii booddee anis ofii kootii waan irratti dubbadhutu jira. Hafuurri qulqulluun nu gargaara jedhee tan abdadha. Ulfinni bara baraa waaqayyoof haa ta'u. Egaa lakkoofsa tokkorraati kaasee yommuu dubbisu namni garaa isaatti yaadee hin akeekaa wanta namni deebii kennu garuu waaqayyotu isaaf kenna jedha. Lakkoofsi tokkoffaan lakkoofsi lammaffaan immoo namni akka ofii isaatti ilaalutti karaan jireenya isaa hundinuu qulqullaadha. Waaqayyo garuu hafuura inni ittiin geggeeffamu sana miijana yookaan hin madaala jedha lakkoofsi lammaffaan. Sadaffaan immoo hojii kee hundumaa waaqayyotti kennadhu wanta ati yaaddusi fiixaan siif ba'a. Irran deebi'a. Hojii kee hundumaa waaqayyotti kennadhu wanta ati yaaddus fiixaan siif ba'a jedha lakkoofsi sadaffaan. Inni arfaffaan immoo waaqayyo wanta hundumaa sababii uumeef qaba warra jal'ootayyuu guyyaa badiisaatii fi kaa'e jedha. Egaa inni shanaffaan immoo waaqayyo warra garaa isaaniitti of gurguddisan hundumaa hin ciiggaa. Warra kamiin? Warra garaa isaaniitti yookaan yaada isaaniitti of gurguddisanii hin ciiggaa. Isaan atumaa harka wal qabataniiyyuu atuu hin adabin hin hafanii jedhaan. Inni ja'affaan immoo gaarummaa fi amanamummaadhaan isa yakkee fi araarri hin godhama. Namni waaqayyoon sodaachuudhaan waan hamaarraatii fagaata jedhama. Inni gara dhumaa kuni lakkoofsi ja'affaan maal jedha? Gaarummaa fi amanamummaadhaanii isa yakkee fi araarri hin godhama. Namni waaqayyoon sodaachuudhaan wanta hamaarraa fagaata. Eenyu? Namni yoo maal godheeti wanta hamaarraa fagaata. Yoo waaqayyoon sodaachuu danda'e fi waaqayyoon yoo sodaate namni waan hamaarraa fagaata jedha lakkoofsi ja'affaan. Egaa maal kutaan kun maal nu gorsa? Lakkoofsa ja'affaa kanarratti wanta nu akeekkachiisu yookaan wanta nu barsiisu tokkotu jira. Innis immoo namni waaqayyoon sodaachuudhaan wanta hamaarraa baqata. Gaarummaa fi amanamummaadhaan isa yakkee fi araarri hin godhama. Namni waaqayyoon sodaachuudhaan wanta hamaarraa fagaata. Maal gochuudhaan? Ifa kun waan ifaaf waan qulqulluu ta'edha. Namni waaqayyoon hin sodaata yoo ta'e maal godha? Waan hamaarraa fagaata. Namni waaqayyoon hin sodaatu yoo ta'e waaqayyoof hin abboomamu yoo ta'e yaada waaqayyoo hin keessummeessu yoo ta'e namni waan hamaarraa hin baqatu. Namni waaqayyoon hin sodaata yoo ta'e jedhaan dubbiin waaqayyoo kan amma nutti dubbatamaa jiru. Waaqayyoon hin sodaanne yoo ta'e waan hamaarraatii fagaanna. Waan hamaarraatii fagaanna. Waan hamaa yommuu jennu maalinni? Wanti hamaan kan dubbii waaqayyoo keessatti demonstrated ta'ee adda babbaafamee lafa kaa'amee
baay'eetu jira. Isa kana keessaati isa kam nama gara du'aa bara baraatti geessuu kan danda'u yoo jennee ilaalle namni waan hamaarraa fagaachuu kan danda'u karaa tokko qofa. Innis karaa gooftaa Iyyasuus Kiristoosiin Waaqayyo wajjin wal baree karaa eebba hafuura qulqulluutiin gara Waaqayyotti dhiyaachuu yoo danda'e karaa Waaqayyoon sodaachuutti yoo adeeme karaa kamiin karaa goofticha Iyyasuus Kiristoos ilma Waaqayyoo sanaa qofaadha. Namni kan maal gochuu danda'u kan Waaqayyoon sodaachuu danda'u namni Kiristoos ilma Waaqayyooti jedhee amanee isa keessaan Waaqayyoon argee fayyee maal godha? Waaqayyoon sodaata. Namni Waaqayyoon sodaatu immoo maal godha? Waan hamaarraa fagaata. Akka jedha dubbiin Waaqayyoo iddoo tokkotti Waaqayyotti dhiyaadhaa isinitti dhiyaata. Diinarraa baqadhaa isinirraa baqata jedhamee inni caafame yommuu diina keenya seexana amajaajii Waaqayyo isa ta'e sana gaafa eekkamnu humna gooftaa Yesuus Kiristoos irraa fudhanneen eekkamna. Inni immoo maayinni yoo jenne namni shaakala hojii seexanaa keessa jiru seexana ifachuu hin danda'u. Namni karaa qajeelinaa isa Waaqayyo isatti agarsiise sanarra adeemuu danda'u tasumaayyuu seexanni gara nama sanaatti hin dhiyaatu. Maaliif namni hojii jajallaa hojii hin taane hojii hammeenyaan guutame gaafa hojjetu hojii dukkanaa hojjeta. Hojiin dukkanaa immoo abbaa qaba. Abbaan hojii dukkanaa immoo seexana የጨለማው ገጂ isa biyya lafaa kana yeroo ammaa bitaa jirudha. Isa namoota karaarraa daddabsuudha. Yeroo hundumaa seexanni akkamittiin gara jireenya amanaa tokkootti yookaan gara jireenya kiristiyaanaa tokkootti dhufuu danda'a. Seexanni daangaa mataa isaatii qaba. Iyyasuus Kiristoos faana qulqullummaadhaan kan deemtu yoo ta'e seexanni sitti dhiyaachuu hin danda'u. Maaliif gooftaa Iyyasuus Kiristoos amma biyya lafaarra deddeebi'ee turetti cubbuu hin hojjenne waan seexana isatti butu baay'ee hin qabu. Namni garuu biyya lafaa kana keessa yommuu deddeebi'u fedhaa fi hawwii mataa isaatiin geggeeffama yoo ta'e fedhii sanaan qabameetu utuu hin beekin hojii dukkanaa keessa seenuu danda'a. Hojiin dukkanaa kun immoo hojii seexanaati. Kanaafi seexanni akka sirraa fagaatu yoo barbaadde hojii gaarii hojjedhu waan gaarii hojjedhu Waaqayyo wajjin walii gali waan seexanni hojjedhu siin jedhee kan hojjettu yoo ta'e Waaqayyo irraa fagaataa deemtaa jechaadha. Kanaafi Waaqayyotti dhiyaadha. Hammuma nuyi Waaqayyotti dhiyaachaa adeemnu hammuma nuyi waan Waaqayyo nutti hime hojii gaarii sana hojjechuudhaaf dhamaanu diinni nurraa baqataa jira adeemaa jechaadha. Hojii diina deggaru hojjechaa Waaqayyo duukaa deemuu hin dandeenyu. Waaqayyoon amanachaa hojii qulqullaa ta'e akka fedhaaf jaalala Waaqayyotti hojjechaa adeemna yoo ta'e achi faana deemna yoo ta'e Waaqayyo duukaa adeemna yoo ta'e diinni nutti hin dhiyaatu. Diinni nuun kasatu lafaa ka'ee. Kanaafi wanti namni beekuun irra jiraatu tokko Waaqayyotti dhiyaadhaa inni jedhu kuni Waaqayyotti dhiyaadhaa inni jedhu dubbiin kuni hamma Waaqayyotti dhiyaannuti Waaqayyo wajjiniti hojiin keenya gaarummaan isaa guddataa adeema. Egaa akkana jechuuni Waaqayyotti dhiyaachuu jechuun Waaqayyoon sodaachuu jechuudha. Waaqayyoof ulfina kennuu jechuudha. Waaqayyoon waaqeffachuu jechuudha. Gaafa nuyi Waaqayyoon sodaachaa Waaqayyoof ulfina kennaa adeemnu diinni nurraa baqataa deema. Kanaafi diina yommuu arrabsinu maqaa Yesuus Kiristoosiin naannoo korraa fagaadhu jechuu duwwaadha miti gaan waan diinni jaallatu hojjennee diina yoo abaarre seexanni nurraa hin deemu. Nama keessaas iyyee hin ba'u. Maaliif nuyi hojii isaa wajjin walii gallee jireenyi keenya deddeebiin keenya hojii seexana kan deggaru yoo ta'e seexana amma fedhe yoo ifanne iyyuu nama keessaa bahee deemuudhaaf hin danda'u. Rakkoon bara kanaa isa kana.
sagalee duwwaadhaan maqaa Yesuus Kiristoosiin nama kana keessaa ba'i jechuun ga'aa miti. Garuu hojii seexanni nama hojjechiisu sana dhibbaa dhibbatti irraa baqatanii diina gaafa lolan diinni nama dura hin dhaabbatu. Diinni bakka qulqulluu dhaabbatee si loluu hin danda'u. Kanaaf gooftaa Yesuus Kiristoos faana buutee isa hordofta taanaan jireenyi kee qulqullaadha taanaan diinni lafa dhaabbatee si loluu hin qabu. Jireenyi kee garuu qulqullina hin qabu taanaan hojii dukkanaa keessa deddeebita yoo ta'e diinni sirraa fagoo waan hin taaneetii fi diina ifattee jireenya kee miti jireenya namaarraa oofuu hin dandeessu. Kanaaf lola keessa jirtaa jechuudha. Lolli kun immoo jalqaba foon kee biti waaqayyotti dhiyaadhu qajeelummaadhaan adeemi. Gaafati qajeelummaa fi qulqullummaadhaan adeemtu diinni sirraa baqataa deema. Waaqayyotti dhiyaachuu jechuun isa kana. Egaa walumaa galatti namni waaqayyoon sodaatu diinni gara isaatti hin dhiyaatu. Kanaaf waan hamaarraati baqataa deemta. Yoo waaqayyoon sodaataa deemtu maal goota? Wanti hamaan gara kennuuf maaliif waaqayyoon hin sodaatta waan taateef namni waaqayyoon sodaatu immoo waan hamaa hin hojjetu waan gaarii hojjeta waan ta'eef diinni karaa ittiin keessa lixu hin qabu. Diinni yeroo hundumaa jireenya kee keessatti maal barbaada? Waan qaawwaa barbaada. Karaa ittiin ol lixee si jeequ barbaada. Karaa argatee jennaan immoo gaafa ol lixee toora waaqayyoo isa qulqullina qabu sanarraatti si kaachisa. Kanaaf bakka jirtutti haala jirtu keessatti waaqayyoof qulqullaa'e adda ba'i waaqayyoof jiraachuudhaaf dhaba'i malee hojii diinaa wajjin walii galta taanaan diinni sirraa hin baqatu. Seexanni sirraa baqachuudhaaf hin danda'u. Humna seexanaa humnaan loluu kan dandeessu gooftaa Yesuus Kiristoosiin maqaasaa waamu duwwaa utuu hin ta'in gooftaa Yesuus Kiristoos inni qulqullummaadhaan adeeme waan ta'eef atis qulqullummaadhaan isa faana yoo buutu diina loluudhaaf wanti si rakkisu hin jiru. Diinni si dura hin dhaabbatu. Maqaan waaqayyoo bara baraan ol haa jedhu. Egaa waaqayyoo jedhaan waaqayyoo warra garaa isaaniitti of gurguddisan hundumaa hin ciigaa jedhaan. Waaqayyo warra garaa isaaniitti of gurguddisan, warra of tuulan, warra of tuultota, warra beekaa of fakkeessaniitii fi warra of jajanii isaaniin hin ciigaa jedhaan. Isaan kana keessatti hafuura hojjetutu jira. Hafuurri kun immoo isa kamiidha? Hafuurri kun immoo isa waaqayyoon nama morkachiisudha. Kanaaf namni maal gochuutu irra jiraata? Of tuulummaadhaan fuula waaqayyoo deddeebi'uun namaaf hin ta'u. Maaliif jennaan seexan iyyuu jalqaba tajaajilaa waaqayyoo ture. Garuu gaafa inni waaqayyoo irratti of gurguddisu waaqayyo seexana dheekkamee samiidhaa gara lafaatti gad darbate. Seexanni amma hojiin isaa biyya lafaa kana keessa hojii hammeenyaa dudda duuba taa'ee babal'isaa kan jirudha. Aboo hin qabu. Aboo inni qabu yoo nuyi cubbuu hojjenne karaa cubbuu sanaa nutti lo'eetu jireenya keenya miidhuudhaaf yeroo hundumaa qaawwa argachuu barbaada. Qaawwa kana immoo eessaa argata? Fedhii keenyaa fi akkasumas immoo waan hawwinu keessaa nutti lo'eetu jireenya keenya keessa seenee nu jeequu barbaada. Seexanni yeroo hundumaa si loluudhaaf maal barbaada? Qaawwa barbaada. Dadhabina kee barbaada. Karaa dadhabina keetii, karaa hawwii keetii sana sitti lixeetu jireenya kee miidhuu waan barbaaduu fi seexanaa fi karaan ittiin nuyi banuu dandeenyu tokko of tuulummaa, of jajuu, of bokoksuu, haala garaa garaatiin beekaa of fakkeessu. Inni kun immoo waaqayyoon tuffachuu wajjin tokkuma waan ta'eef inni kun waaqayyo biratti fudhatama hin qabu. Kanaaf namoota garaa isaanii keessatti of ol qaqqabanii fi of tuulanii waaqayyo isaaniin hin jaallatu. Maaliif jalqabumaayyuu kaasee diinni yookaan seexanni waan of tuuleef gad darbatame. Of tuulummaaf of jajuu yookaan waa tokko waan ittiin of bokoksinu tokko yoo jiraate inni waaqayyoof ulfina hin ta'u. Waaqayyo kan inni barbaadu isa jalatti gadi jedhanii mataa isaanii gadi qabatanii waaqayyo wajjin warra adeeman malee warra of tuulanii of gurguddisuu barbaadanii waaqayyo biratti hojiin isaanii fudhatama hin qabu. Warra of gurguddisan hundumaa jedha. Warra of jajan hunduma
nama tokko lama hin jedhu. Nama tokko lama hin jedhu. Hammuma fedhe yoo ta'e warri of jajan, warri of tuulanii, warri of tuulummaadhaan fuula waaqayyoottis ta'e fuula saba waaqayyootti tuffiidhaanii deddeebi'uu barbaadanii yoo jiraatanii waaqayyo isaan ciiga. Waaqayyo duwwaa miti namni iyyuu warra of tuultotaa hin barbaadu. Warra akka malee saba waaqayyoo duratti ba'anii dubbachuunis ta'e waan fedheen warra of tuulummaa agarsiisanii waaqa duwwaa miti namni iyyuu hin barbaadu. Egaa akkuma waliigalaatti maaltu jira dubbii waaqayyoo keessa? Warri of tuulanii, warri of jajanii waaqayyo isaan keessatti humna hin qabu, hin hojjetu. Maaliif? Isaan waan ittiin of jajan qabu. Inni beekumsa qabu, beekumsa isaatiin of jajuu barbaada. Inni ogummaa qabu, ogummaa isaatiin of tuuluu barbaada waan ta'eef inni kuni ulfina waaqayyoo dura dhaabbata waan ta'eef waaqayyo warra of tuulanitti hin gammadu. Hin gammaduu duwwaayyuu miti. Of tuulummaa isaanii kana arganii karaa irra jiran kanarraatii yoo hin deebi'an ta'e iyyuu hin adabamuu jedhaan adaba qaba. Of tuulummaan mana waaqayyoo keessatti of tuulummaan deddeebuun waaqayyoo fi hojii waaqayyoo tuffachuun adaba akka qabu. Utuu hin hamma fedhe iyyuu yoo baay'atan, hamma fedhe iyyuu harka wal qabatanii waldaa keessattis wala ijaaran, lafarrattis wala ijaaran, warri waaqayyoo irratti of tuulan maal ta'u? Utuu hin adabamin hin hafanii jedhaan adabbii qabaa jechaadha. Of tuuluun, of jajuun, of bokoksuun waan ittiin of jajan tokko qabaatanii ulfina waaqayyoo dura dhaabbachuuf yaaluun maal qaba? Adaba qaba. Kanaaf namni tokko iyyuu akka of jaju hin barbaadu waaqayyo. Maaliif? Warri of tuulanii ergamoota kan turan iyyuu waaqayyo isaaniif inni lafatti isaan darbateera. Har'a immoo anaaf isin gajjinnee fuula waaqayyoo duratti ulfina waaqayyoo argaa akka adeemnu barbaada malee waaqayyo isa duratti nuyi waaqa gara biraa uumannee nuyi wanta waaqayyoo wal mormu hojjechuun akka nurra hin jiraanne dubbiin waaqayyoo hin akeekkachiisa. Egaa gara qabxii itti aanutti yommuu deebinu waaqayyo wanta hundumaa sababii uumeef qaba. Warra jal'ootayyuu guyyaa badiisaatiif kaa'e. Eenyudha isaan warri jal'ootaa? Warra jal'ootaa egaa amma kan nuyi sila haasaa turre, kanan sila ibsaa ture, namni waan ittiin of jaju tokko kan qabu yoo ta'e waaqayyoon sirriitti hin hubatu jechaadha. Akkuma sila jedhee diinni abaaramaan inni samii irraati darbatame suni innis uumaa waaqayyooti. Garuu beekumsan qaba jedhee waaqayyoon of walqixxeessuu yeroo barbaadetti waaqarraa gad darbatame. Eessatti gad darbatame? Lafatti. Dhaqiitii biyya lafaa kana keessa warra sii bitamuu danda'anii bitadhuutii jiraadhu jedhee waaqayyo waaqarraatii teessoo isaarraatii gad isa darbate. Eenyuun? Seexana isa har'a Luusiifar jedhamu kana gad darbatamee jira. Har'a inni sirna biyya lafaa kana keessa dugda duuba taa'e wanta hojjetamu hojii jal'inaa irratti maaster maayindii ta'e kan hojjetaa jiru hafuuraanii seexana jechaadha. Kanaafi seexanni of jajaadha waan ta'eef jalqaba hojii darbatameera. Namni har'a hojii seexanaaf hojii dukkanaatti waliigalee hojii seexanaa hojjechaa jirus seexana sanaa wajjin, diina sanaa wajjin abaarameera. Maaliif? Waaqayyo namni tokko iyyuu hojii seexanaa fi hojii jal'inaa akka hojjetu hin barbaadu. Isaan kanaafis maal godheera waaqayyo? Adaba qopheesseera. Warra hamaayyuu, warra jal'ootayyuu kan akka seexanaa fi ergamtoota seexanaatii fi waaqayyo waan qopheessitu jira. Isaaniinis jedhen yeroo maaliitiif isaan kaa'e? Yeroo adabaatiif isaan kaa'e. Badiisaaf isaan kaa'e. Isaan kun sanyii badiiti. Sanyii badiitti immoo maaltu murameera? Hojii seexanaa fi seexanaaf kan ergamanii fi maaltu jira? Warra jal'ootaaf iyyuu guyyaa badiisaa qopheesseeraa jedha. Waaqayyo kana nu haa oolchu. Ergamaa seexanaa, ergamaa diinaa taanee biyya lafaa kanarra deddeebi'urra ilma waaqayyoo gooftaa Iyyasuus Kiristoositti amannee hirmaattuu mootummaa waaqayyoo ta'uudhaaf kan nu gargaaruu danda'u humni waaqayyoo hamma jirutti waaqayyootti amannee karaa keenya sirreeffannee jireenya keenya sirreeffannee kiyyoo biyya lafaa kana keessa jiru jalaa ba'uu kan nuyi dandeenyu ilma waaqayyooti yoo amanneedha malee
biyyi lafaa kun wanti bareedus ta'e wanti miidhagu inni darbu kuni wanti mimmiidhagaan bara kana yeroo ammaa kana seexanni ittiin nama gowwoomsee karaarraa nama kaachisu waan baay'ee jira. Kanarraati akka deebinu barbaada. Egaa seexanni hojiinsaa hojii jal'inaati waan ta'eef namoota sammuu qabanii fi yaada garaagaraa qaban isaaniin faallaa waaqayyoo akka dhaabbatan gochuudhaanitiin maal godhaa jira? Namoota karaarraa kaachisaa jira. Namoota kana immoo ofuma isaatii gaafa firdiitti dhiyaatu warra hojii jal'inaa kan seexanaa hojjetaa jiran kana fudhatee abidda bu'uuf kaayyoo waan qabuufi seexanni har'asi nama gowwoomsaa jira. Kanaafi firoota koo dubbiin hojii ammeenyaa kun nuu galeera taanaan hojii ammeenyaa duukaa buunee mootummaa waaqayyoo irraatii hanqachuurra maal goona? Ilma waaqayyoo goofticha Iyesuus isa du'ee du'aa ka'e isa du'a mo'ee ka'e nuunis nu fayyise sana yoo amannee hirmaattu mootummaa waaqayyoo ta'uu dandeenya. Hojii jal'inaa kan seexanni bara ammaa kana dukkana keessa dhokate dhossaadhaan hojjetaa jira. Seexanni yeroo ammaa kana mul'inatti gadi hin baane, yeroo dhiyootti garuu mul'inaan gadi ba'ee nama humnaan iyyuu yeroo inni itti dagachiisee gara abiddaatti oofutu jira. Bara kana immoo wanti mul'ataa jiru, dhibeen bara kanaa kan inni mul'ataa jiru tokko mallattoo sanaati waan ta'eef hojiin seexanaa hamaadha. Hammeenya waan qabuutii fi hojii ammeenyaa kana kan hojjetaa jiruuf kan nama hojjechiisaa jiru inni hafuura waan ta'eef gara jal'inaatti nama oofaa jira. Kanaaf egaa waaqayyo isaan kanaaf maal kaa'eera? Guyyaa badiisaa tokko murteessee lafa kaa'eeraaf. Seexanni jal'aa hojii jal'inaa akkasumas immoo namoota jajal'isee karaarraatii kaachisee hojii isaa hojjechiifachaa kan inni jiru isaaniin fudhatee abidda keessatti darbatamuu waan barbaaduuf. Waaqayyo kana nu haa oolchu. Firoota koo kanarratti dammaqnee yeroo hundumaa dubbii waaqayyootiin bilchaannee dubbii waaqayyoof sagalee waaqayyoo keessatti mataa keenya eeguudhaaf yeroottis yeroo maleettis yoo carraaqaa adeemne malee jireenyi keenya gaaffii keessa ta'uu danda'a. Kanaaf egaa namni maal gochuun isarra jiraata? Karoorri namaa biyya lafaa kanarra yeroo jiraatutti waaqayyo wajjin waliigalee jiraachuun barbaachisaadha. Kanaafi waaqayyo waan karoorfattan dantaa yeroo qofaatiif otuu hin ta'in egeree kan jireenya barabaraatiif isinii ta'uu wajjin walitti qabadhaa, walitti hidhadhaatii adeemaa jira. Kanaafi hojii keessan, hojii kee hundumaa yookaan hojii ishee hundumaa yookaan hojii koo hundumaa wanta yaadnu akka fiixaan nu baasuu fi eenyutti kennina? Waaqayyotti kennadhaa nuun jedhaan. Hojii kee hundumaa waaqayyotti kennadhu, wanta ati yaaddus fiixaan siif baasaa jedhaan. Namni waaqayyotti amanee Iyesuus gooftaadha fayyisaa kooti jedhu maal gochuutu irra jiraata? Waan qabu hundumaa karoora isaa, sagantaa isaa, wanta yaadu hundumaa waaqayyotti akka kennatu waaqayyo sagalee isaatiin ajajeera. Namni waaqayyotti amanee karoora mataa isaatii, sagantaa mataa isaatii kan dhuunfaa isaatii qabaachuu danda'a. Garuu innumtuu mataansaa nama waaqaa ta'e waan jiruuf maal gochuutu irra jiraata? Sagantaa qabu, yaada qabu, nama waaqayyoof bitame ta'ee otoo jiru kan mataa isaatiiyyuu eenyummaa isaayyuu maalummaa isaayyuu waaqayyotti dabarsee yoo kennatee jedha dubbiin waaqayyoo kan amma nutti dubbataa jiru. Hojii kee hundumaa waaqayyotti kennadhu, wanta yaaddus fiixaan siif baa jedhaan. Wanta yaadnu akka akeekaaf akka sagantaa karoora waaqayyotti ta'uusaa ergaa beennee waaqayyotti dabarsinee laanna. Waaqayyotti gaafa laannu inni amanamaadha waan ta'eef maal godha? Hojiin keenya, karoorri keenya ulfina waaqayyoo kan keessatti mul'atu ta'uusaa waaqayyo gaafa mirkaneessu akka inni fiixaan nuuf ba'u godhaa jecha. Kanaafi isa kanarrattis akkamittiin irratti hojjechuun, akkamittiin ittiin deddeebuun akka nu barbaachisu aleellannee dubbii waaqayyooti wajjin jireenya keenya wal simsiifnee adeemuun barbaachisaa. Kan biraan waan hojjennu keessatti namni waan inni yaadu hundumtuu sirriidha jedheetii yaadata. Waan nu yaadnu hundumtuu akka sagantaa fi karoora waaqayyootiin alatti yoo ta'e akka waaqayyoo yaadu miti jechaadha. Maaliif fooniin yaadnee fooniin raawwanna yoo ta'e, dhimmi hafuuraa keessa hin jiru yoo ta'e waaqayyo sagantaa sana keessa jiraachuu hin danda'u. Kanaaf namoonni tokko tokko maal jedhanii yaadu? Waan ani yaadu kun sirriidha jedhuun. Waaqayyo immoo waan ati yaadaa jirtu kun sirrii miti, ani ulfinni koo keessatti hin mul'ataa hin jiru. Kanaaf hin yaalin jedhee
yeroo adda addaatti nama amanaa ta'e tokko keessatti hafuura isaatiin itti dubbata. Garuu namoonni baay'een hin dhagaan hafuura gaafa gooftaa Yesuus Kiristoos fudhatan sana of keessatti hin dhaggeeffatan. Yeroo tokko ani amanaadhuma jennee yaada foon keenyaa duukaa buunee wanta nu yaannu waan baay'eetu jira. Inni kun ulfina Waaqayyootiif gaarii waan hin taaneef namni Waaqayyoon dhaggeeffata. Waaqayyo waan yaadaa kun jiru kun sirriidha, karoorri kun sirriidha jedhanii Waaqayyotti dhiyeeffatanii yommuu Waaqayyo approve namaa godhu isa kana duukaa bu'anii hojjechuun gaariidha. Waaqayyo attamitti approve naa waan ati yaaddee karooraa fi sagantaa Waaqayyo hafuurri Waaqayyo kan si gorsu yoo ta'e keessa keetiif nagaa siif kenna. Waan ati karoorfattee nagaa siif kenna yoo akeeki Waaqayyo keessa jiraate. Hafuurri Waaqayyo sitti hima. Hafuura Waaqayyo dhaggeeffachuu jechuun Waaqayyoon dhaggeeffachuu jechuudha. Waan Waaqayyo hafuura isaatiin sitti dubbatu waan qajeelaa hojjetaa jirtu yoo ta'e Waaqayyo go ahead siin jedhaan nagaa siif kenna. Garuu waan ati hojjetaa jirtu utuu karaa deemtutti fagoo hin deemin si gufachiise siinis balaarraan si ga'a yoo ta'e sana keessa yaadi Waaqayyo hin jiru. Dhaabbattee ilaaltee karooraaf sagantaa lafaa qabdu sana yaada Waaqayyo keessa jira jettee xiinxaltee Waaqayyotti kennuun sirra jiraata malee lakkii ani yaadi koo sirriidhumaa jettee dhiibdee deemuun sirra hin jiraatu. Maaliif ati amanaadha waan taateef amanaan tokko karooraaf sagantaa qabu fuula Waaqayyotti dhiyeessee Waaqayyo approve ergaa godhee fi booddee go ahead jedha. Sana dhaga'uun barbaachisaadha. Inni kun egaa barbaachisaadha. Baay'ee barbaachisaadha. Jireenya keenyaaf egeree keenyaaf barbaachisaadha. Namni garaa isaatti yaadee ni akeeka wanta namni deebii kennu garuu Waaqayyotu isaaf kennaa jedhaan ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Waan gaarii yoo akeekne waan gaarii yoo karoorfanne akeeki suni akka deebii gaarii argatu akka karaa gaariirra bu'u Waaqayyotu deebii siif kenna. Maaliif? Maqaa Waaqayyootiin yeroo jalqabdu milkaa'ina argatta. Waan qabdu sagantaan kee qajeelaa akka ta'e maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos achi keessa teessee humna isaatiin humna hafuura qulqulluutiin qajeelfamta isaan hoogganamta taanaani karaan keessii qajeela. Kanaaf jira akeeka wanta namni deebii kennu waan ati karoorfatte irratti kan deebii kennu Waaqayyo ta'uu qaba. Han deebii kennu ati hin yaadda waan ati yaaddu gaarii ta'uusaa akka mirkanaa'uu fi Waaqayyotu deebii siif kenna. Garuu ati Waaqayyotti agarsiisuutu sirra jiraata. Namni garaa isaatti yaadee hin akeeka. Garaa isaatti yaadee hin garaa jechuun yaada jechuudha. Yaada jechuun karoora jechuudha. Karooraa fi sagantaa qabdu hin yaaddaati jalqaba. Waa hundumtuu yaadarraa jalqaba. Waan gaariinis yaadarraa jalqaba. Waan hamaanis yaadarraa jalqaba. Kanaafi hamaaf gaarii yommuu yaaddu keessi kee dhugaa sii ba'a. Nama Waaqayyoon amante ilmi Waaqayyo gooftaa Yesuus Kiristoos fayyisaa kooti jettee kan amante yoo taate waan gaarii yommuu yaaddu waan hamaa yommuu yaaddu humna Waaqayyo gaafa Yesuus Kiristoosiin fudhatte si keessa kaa'ame suni waan gaariidhaan gaariidha jedhee sitti hima. Waan hamaadhaan immoo kun hamaadha sin baasu jedhee sitti hima. Maaliif? Atoo dhugaadhaan nama Waaqayyo ilma Waaqayyo ta'uu kee amantee jirta waan ta'eef hafuurri Waaqayyo sirratti hojjeta. Hafuurri Waaqayyo nama isa amanee ilmi Waaqayyo Yesuus Kiristoos fayyisaadha jedhee ameen jedhee isa fudhatee fi isa dhugaa ba'aa jiruuf dhugaa ba'aaf hafuurri Waaqayyo isa keessa waan sirra jirtu kun sirriidha jedhaan. Waan inni immoo gara hamaatti yaadu immoo kun immoo sirrii mitii jedhee adda baasa. Hafuura adda baasu nu keessa kaa'eera Waaqayyo. Warri Kiristoos Yesuusin amannee jirru Waaqayyo waan ittiin jireenya keenya sirreeffannu hafuura madaalli jireenya keenyaa jireenya kiristinnaa keenyaa ittiin eeggannu maal nu kenneera? Hafuura qulqulluu sana nuuf kenneera. Dubbiin Waaqayyo akkas jedha. Hafuurri qulqulluun gara dhugaatti nama geessa. Dhugaa namatti agarsiisa. Ulfina gooftaa Yesuus ulfina Waaqa Abbaa agarsiisa. Waan nuyi hojjennu hafuura qulqulluudhaan kan mormu yoo ta'e Waaqa Abbaa Waaqa Ilmaas mormaa jira waan ta'eef isa kana akka dubbii Waaqayyootti beennee hubannee adeemuun nuuf waan barbaachisaadha.
ulfinni bara baraa waaqayyoof haa ta'u. Egaa walumaa galatti namni waaqayyo wajjin yommuu adeemu maal gochuun akka irra jiraatu, jireenyi isaa akkamittiin akka milkaa'uu danda'u, waaqayyo wajjin jireenya bu'a qabeessa jiraachuudhaaf namni maal gochuun akka irra jiraatu kutaa kana keessaati jireenya keenya waaqayyotti amantiidhaan itti laanneen immoo amanamaa waan ta'eef akka nu geggeessu isarratti amantiidhaan yoo of ganne waaqayyo jireenya keenya sirreessuuf fooyyessuuf guyyaa guyyaatti guddinni afuura keenya dabalaa akka deemu gochuudhaaf hin danda'a. Kanaafi firoota koo waan qabdan sagantaa keessan karoora keessan akka yaadaaf akeeka waaqayyootti akka ta'uuf afuura waaqayyoo afuura qulqulluu wajjin walii galanii adeemuun nagaa namaaf kenna. Ulfinni waaqayyoo bara baraaf isaaf haa ta'u. Egaa har'aaf waanan jechuu barbaade isa kana ammayyuu waaqayyo iddoo jirtaniif haala jirtan keessatti jireenya keessan geggeessummaa isaa fudhatee isin haa geggeessu. Afuurri waaqayyo amma dhumaatti isinii wajjin haa ta'u. Maqaa Yesuusin kanarraa kanumaan hin xumura.